Hundi keessa. Boonasiin yeroo banamu hundi keessa. Hundi keessa yeroo boonasiin. Kun amma boonasiin banameera. Lamaani amma. Amma boonasiin banameera taphni hin badu waan ta'eef. Hin badu waan ta'eef amma eeywa akkan jarri dhufeera akkan. Double, double. Warri kun daabilii eeyda. Daabilii eeyda warri kun. Inni kun waan amma daabilii eega. Daabilii haadhuu koo amma daabilii. Daabilii haadhuu koo. Double. Daabilii haadhuu. Dabiliin dhufeera amma. Dabiliin dhufeera. Jarri meeqa duuba jiran. Ooya dabiliin haa dhufu amma dabiliin dhufeera. Dabiliin dhufeera. Ababaa 66 gaafate. Dabiliin ababaa 66 gaafate. Bareeda gaafate. Tirippiliidha. Tirippiliidha. Bravo. Tirippilii irratti hundi keessan waan qabdan tirippilii yeroo banan. Tirippilii irratti hundi keessan. Amma tirippiliidha. Waan qabdan amma tokkoon tokkoon keessan asirratti. Bakkeen amma asitti qabxiin isaa akka hin mul'anne let's go. Let's go. Let's go family. Let's go asirratti amma guyyaan kanuma amma guyyaan kana kana guyyaan qabxiin isaa akka hin mul'anne miliyoona dura jirra. Miliyoona dura jirra. Qabxiin isaa akka hin mul'anne. Qabxiin isaa akkuma mul'anne ni tolfachi. Dhufan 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 dhufan. Jarri bal'aa dhufaara. Dhufaara jarri. Jarri dhufan dhufaa jira. Addan kutina. Har'a mooyamuu qaban mooyamuu qaban. Dhufaa jira. Dhufaa jira. Hundi keessan guyyaa har'aa kana nama 112n as teettanii mooyamuun idbeelikki miidiyaa irraa baduu kenna jechuudha. Nu dhiibaa jira. Qabxii jaraa akka hin mul'anne 500,000n dursaa jira. Hundi keessa. Hundi keessa. Hundi keessa. Haa argan maal akka ta'a. Maal akka ta'a. 500,000n dursaa jira. Thank you. Thank you. Family. Family. እንደዚህ ተስፋ የሚያስቆርጥ ነጥብ ነው። Seenaan dalagamuu qaba. Seenaan dalagamuu qaba. Maal akka ta'an arguu qaban. ማየት አለባቸው። arguu qaban. Achuma cituu qabu guys, let's go! Agar. ታሪክ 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 ይላል። Daqiiqaan gana. Giiftii adda cituu qabu. Daqiiqaa 2 qabu. Daqiiqaan gana. Miliyeenaan dursaa jirra nama tokko dhufe miliyeena 2 darbee miliyeena godha miliyeena 1 isaatiin dursaa jira. Hundi keessa guyyaan seenaan dalagamuu qaba. Guyyaan 2 hin jiru. Guyyaan 2 hin jiru. 2 hin jiru. 2 hin jiru. 2 hin jiru guyyaan. Daqiiqaa 100. Family! I have no word wallahi jecha isiniif hin qabu. Jabaadhaa ታሪክ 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 ታሪክ. Jecha isiniif hin qabu waan dubbadhuuf waan dhiisu wallaale. Dhaabbataan lolchaa jiran hundi keessa hundi keessan hundi keessan hundi keessan maal akka isaanii haa baranu. Bakka miliyoona 1 bakka 500 haa barbaadani Oromoo miti ganda biraa haa barbaadani. Akkas Oromoo miti ganda biraa haa barbaadani deemanii saba bal'aa saba arjaa karaa miti bakka biraa. Kanan beeyne nu beeyne nu beeyne nu haa bartu. Thank you so much. Dhuma kana amma miliyoonan dursaa jirra namummaa lafa dhufee akka dhugaa gaafanne wanni hafe yoo jiraatu akka abdii haa fudhatu qabxiin isaa miliyoona 1n dursaa jiru inni pilaasii jira miliyoonan dursaa dhuma kana eega amma dhuma kana akka jedhu qabda. Ay, nakana. Galatooma. Galatooma. Ulfaadha. Galatooma. Tokko hirmaattanii. Odusis. Galatooma. Ulfaadha. Akkanatti erguu qaba. Thank you so much. Ulfaadhaa galatoomaa. Leenci sagalee dubbachuu. Wallaallee. Thank you so much. Thank you so much. Wanni galataa olii maaltu jira? Maaltu jira wanni galataa olii? Maal jedhu? ይሄ ታሪክ ቀን ታሪክ ጎራ በባይ ባላ እስቲ እንኳን ተሳሌ እንኳን ተሳሌ እንኳን አሸነፍካ። እኔ በጣም ደስተኛ ነኝ። 100,000 ለእድሪስ የተሰበሰቡ በጣም ኩራት ተሰማን። በላይ አሸናፊ ሆንኩን ይሰማናል። መንግስት ዛሬ ቀኑ የኛ ነው። ኦሮሞ በከዚህ Gara galatoo namallee waam. Namallee waam. ታሪክ የሰራ ታሪክ Galatooma. ወይኔ አመርግድ Leenci reedii amanu maal? ወይኔ ወይኔ All of yoo maqaan hafu konkolaataa tokko namni aartanii Akka sabaatti namni aartanii leenca gammaa yaara wallaahi asirra kalee tokko hundi keessan wallaahi ililli irraa kaaftanii haga tiktaakii dubartaan tokkoon tokkoon keessan warri guyyaa keenya bareechitan mataa ol nu qabu. Ani waan agarna jaalattanii seene waan agarna seene nama tokkotti keessanii himne waan ilma keenya balleessulle tolchullee kan tolchitanii galatooma ulfaadhaa hamtuu isin arginu rabbi isin haa kadhatu wallahi tokko tokko keessan warra beeksisa ture irraa haga har'aatti jechuudha hundi keessan rabbi haa kadhatu waan isin yaadanii ta'e. Gastii nama gatti onneen nama. ወላሂ hedduu hedduu leenci keessa yaa'ee dhumaa jiru nu biraa yoo amma dhufe bakka dura na hidhatu dhufe yoo dhumate taarika irra waraabama Leenci dhumaa jiru. baay'ee meseeji waraabnan. Leenci akka ammaatti hin dhumne kun isee dhume isinitti hima leenci yoo dhufe illee kunoo ila kaayinuu faa kunoo amma deemaa jira. Kanaaf taayimii dhumaa turetti malee galchuu hin dandeenyu. Taarika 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 keessan akkamitti dafee dhuma kunoo amma dhume leenci laala moo biraa daayinoosariitti taree amma daayinoosar dhugaatii taarika taarika galmeessitanii akkuma isinin jedhe asliin amma tokko tokko isin galateeffatuun inuma hin danda'amu. Akka waan 120,000 dhufe sun guutuun akka waan kenneetti baruma wallaalee kaani galata rabbii fi isin haa galatoomu. Taphicha inni jedhamu dhugaa kana amma gumaan kafalamee jira jechuudha. Gumaa kafalamee taarikaawii geem baala taarikaawii geem. Kanaaf isin galchaa ammallee xiqqishuma siin haa obsaa wannootu deemaa. Giiftiin 20,000 20,000 binee xiyyaara Warratti fakkaatu qoya waliin xaaxaamna. Waliin xaaxaamna yaa Rabbi yaa Allah abbaan jalqabni abbaan irree abbaan idilii abbaan idilii. Eeywa tokko gadi isin qoy gadi balini. Rabbi karaa gadi buura. Hayyee hayyee jirti. Saamoo bakka keera dubbataa jiru.